Harka fuune hordoftootaa fi daawwattoota Gamtaa Miidiyaa akkam jirtan nagaan keenya bakka jirtanitti isin haadha qabu isin jechaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya oduu guyyaa irraa qabannee dhufneeti jira hanga xumuru sagantaa keenyaatti dhufaana turaan afirraa keenya. Lixa shaggar onaa addaa bargaa keessatti hidhaan dargaggoota Oromoo irratti waraanamaa fi abiibiin jabaatee jira. Tarsiimoo hawwataa fi ijaarsa isaa saffisiisuu baafachuu irratti umurni bilchiginnaa impaayera Itoophiyaa kufaatii irraa baraaruuf ilaalcha siyaasaan ilmaan Oromoo yakkee golee Oromiyaa mara keessaa qabee hidhuu jabeessee jira. Fulbaana takka 2023 godina Lixa shaggar aanaa addaa bargaa ganda biyyoo waagiddi jedhamutti waraanni faashistii BP sochii taasise dargaggoota nagaa siyaasaa kam keessaayyuu hin qabne katamaa tolosaa waayyuu tolosaa obboloota kan ta'an dabalatee namoota maqaan isaanii jaamboo abbabaa badoo dajanee qarrifoo badoo dhaqqabaa of kalaa fi ilma hirphaa simee halkan irraa qabuun fudhatanii akka deeman maddeen himan. Sochii waraanni faashistii BP Oromiyaa keessatti taasisaa jiruun dhiittaan mirga namoomaa hamaan ilmaan Oromoo irratti raawwachaa jiru itti fufuun hojii idilee irraa qonnaan bultoota hojjettoota mootummaa fi barattoota qabuun hawaasni yaaddoo nagaan ba'ee nagaan galuu keessa akka gale maddeen dabaluun ibsanii jiru. Afaan Oromoon akka hin tajaajilamneef waraqaa dhorkaan irratti labsan jechuun amantoonni ortodoksii tawaahidoo godina qeellam wallaggaa magaalaa dambidoolloo dubbatu. Amantaa fi siyaasni wal keessa kan hin deemnee fi amantiin bilisummaan isaa kan kabajamuudha jechuun heerri impaayiratti dubbatus mootootni impaayiratti barcuma siyaasaa wal jijjiiran garuu harka keessa nyaachuun waan fedhan yeroo manneen amantaa irratti raawwatan argamu. Waati darbee paappaasota sinoodosii Oromiyaa hundeessan hedduu isaanii gaggeessitootaa fi amantoota mana amantaa ortodoksii mana hidhaatti galchuun dararaa kan jiru Abiy Ahmad amma immoo Fulbaana 2023 irraa kaasanii labsii afaan Oromoon akka hin tajaajilleef karaa kaabinota murna PP'n ergamaniin dambidoollotti uggurri tajaajila afaan Oromoo waraqaan mana amantaa seenuun baramee jira. Magaalaa dambidoollotti paappaasii mana amantaa ortodoksii Itoophiyaan kaa'ame amantoonni hin fudhannu jaanis caasaan murna bilchiginnaa Oromiyaa hanga godina qeellam wallaggaatti jiru dhiibbaa gochuun seensisanii jiru. Amantoonni magaalaa dambidoolloo kallattii adda addaan mormii kenniinsa tajaajila amantichaa eenyummaa habashootaan guutee irratti agarsiisuun afaan Oromoon akka jabaatu sochii isaanii itti fufanis qaamni bulchiinsa godinichaa xalayaa kanaan uguruu isaatti gadduu amantoonni himanii jiru. Waraanni faashistii PP godina baha wallaggaa keessatti manneen qonnaan bultoota gubuu fi qabeenya hawaasaa saamuu daran jabeessan. Fulbaana 2023 ilmaan Oromoo qe'ee abbaa isaanii irratti hiraarsuu hojii idilee kan godhate murni bilchiginnaa gocha badii isaa kana jabeessee itti fufuun kan qe'ee Oromoota ibiddaan barbadeessuu fi qabeenya saamuun qonnaan bultoota hiraarsaa jira. Haaluma kanaan godina baha wallaggaa naannoo Qumbaatti gaafa Fulbaana takka 2023 mana jireenyaa obbo Baajiree Mireessaa gubanii erga barbadeessaniin booda loon 12 lukkuuwwanii fi re'oota jalaa saamanii deeman. Achuma aanaa Jimmaa Arjoo keessatti ammoo Fulbaana 2 mana obbo Tasammaa Mireessaa kan guban yoo ta'u qabeenya inni qabu hunda saamanii deemanii jiru. Dirni faashistii PP kun godina baha wallaggaa keessatti gocha jibbisiisaa raawwachuun uummanni jiraachuun yaaddoo kan itti ta'e yoo ta'u torbeedhuma addarbee kana keessa magaalaa Naqamtee Bo'oo lolaa keessatti Oromticha tokko hojjetanii gatuun reeffi bubbulee argamuun ni yaadatama. Baha Oromiyaa magaalaa Harar keessatti ilmaan Oromoo Oromiyaa godinaalee adda addaa irraa dhabuun hojii tokko tokko hojjechuun of jiraachisaa jiran dirqamaan qabamanii adda waraanaatti fe'aa jiraachuun dhagahame. Fulbaana 2023 murni bilchiginnaa ilmaan Oromoo jiruuf jireenya isaanii fooyyeffachuuf magaalota adda addaa keessatti facaanii yeroo dheeraaf jiraachaa turan ija siyaasaan ilaaluun ajjeesaa fi hidhaa ture. Ammaas bifa haaraan ati eessaa dhuftee fi maaliif dhufte jechuun dhiheessuun mana hidhaatti erga galchanii booda gara adda waraanaatti ergaa jiraachuun baramee jira. Haaluma kanaan baha Oromiyaa magaalaa Harar keessatti torbaanota darbee irraa kaasuun dargaggoota godinaalee adda addaa irraa magaalicha keessa jiraatan sababa tokko malee siyaasa mataa isaanii fayyadamuun akka waan dargaggoonni sun balleessaa qabaatanitti bakka hojii isaanii fi lafa argan hundatti reebicha erga irratti raawwataniin booda gara mana hidhaatti galchuun boodarra gara adda waraanaatti ergaa jirus jaanii jiru. Koloneel Abiy Ahmed teessuma aangoo isaaf jecha ilmaan Oromoo namoota hojii adda addaa hojjechuun ofii fi maatii isaanii jiraachisan dirqamaan qabee adda waraanaatti erguun lola isaan hin ilaallanne irratti hirmaachisuun lubbuu isaaniin tirga siyaasaa taphachaa kan jiru yoo ta'u yeroo ammaas daa'imman hedduun abbaa malee guddachaa jiraachuuf haalli isaanitti guddatan rakkoo fi qoromsa jireenyaan kan guutame ta'uu ni dubbatu. Waan waraana bilisummaa Oromoo deeggartu jechuun hidhaa fi reebichi namoota nagaa irraan ga'u akkaan dabaluun ibsame.
Godina Arsii aanaa muneessaatti mootummaan waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabdan jechuun hidhaa fi reebichaan dhiittaa mirga namoomaa raawwataa jiraachuu maddeen himanii jiru. Kutaalee Oromiyaa garaa garaa keessatti mootummaan waraana bilisummaa Oromoo sababeeffatee uummata nagaa shororkeessaa jiraachuutu himama. Haaluma kanaan godina Arsii aanaa muneessaa keessatti namoota nagaa irratti qabata waraana bilisummaa Oromoo gargaartu jahuun sarbamnii fi dhiittaan mirga namoomaa irratti raawwatamaa jiraachuu dhageenye. Aanaa muneessaa ganda qoomaa Oochaa irraa namoonni sadii badii tokko malee shakkii waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabdan jahuun hidhamanii mana murtiitti osoo hin dhiyaatin ji'a 8 gahuu himanii jiru. Aanaa muneessaa ganda qoomaa Oochaatti namoonni hidhamanii dararamaa jiran Kadir Baantaa, Kaliil Ahmad Badhaasoo fi Abdurahmaan Ahmad Badhaasoo kanneen maqaan dhahaman keessaa muraasa. Kan biraa ammoo manguddoo Haaji Milkeessoo Dhaqqaboo godina Arsii aanaa muneessaa ganda maccituu Gujichaati. Sababa ilmi kee bosona jira jechuun mana isaaniitii fudhamanii waajjira poolisii aanaa muneessaa magaalaa Qarsaatti dararamaa jiraachuu maddeen ibsanii jiru. Kana malees manguddoo Aliyyii Roobaa Ganamoo jiraataa aanaa muneessaa magaalaa Qarsaa kan ta'an badii tokko malee oromummaa isaanii qofaan hidhaa fi reebichi hama manneen hidhaa garaa garaa keessatti irratti raawwatamu himanii jiru. Manguddoon Aliyyii Roobaa Ganamoo nama umrii 70 yoo ta'an reebicha hamaa irra gahaa tureen ilkaan isaaniillee akka irraa caccabsantu himame. Manguddoon Aliyyii Roobaa Ganamoo magaalaa Qarsaa keessatti nama jaalalaa fi kabaja guddaa hawaasa naannoo biraa qaban ta'uun dubbatamee jira. Qabeenyi manguddoo Aliyyii Roobaa maatii isaanii irraa akka saamames ibsameeti jira. Wal waraansa naannoo Amaaraatti raayyaa ittisa biyyaa fi faannoo jidduutti adeemsifamaa jiruun faannoo godinaalee Oromiyaa naannoo Amaaraa daangessan lafa dahannaa isaa taasifataa jiraachuu ragaaleen godinaalee Oromiyaa kanneen addeessu. Godinaaleen Oromiyaa naannoo Amaaraatiin wal daangessanii fi haleellaa humnoota finxaaleeyyii Amaaraatiif saaxilaman kanneen akka Horra Guduruu Wallaggaa, Wallagga Bahaa, Shawaa Bahaa fi Shawaa Kaabaa yoo ta'an waraana naannichatti adeemsifamaa jiru jalaa kan baqatte faannoon godinaalee kanneen keessa buufachuun haleellaa uummata irratti banaa jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa gama isaatiin xiyyeeffannaa homaatuu godinaalee daangaa irra jiraniif kennaa hin jiru jechuun jiraattonni komatu. Waggoota 4 darban namoota finxaaleeyyii Amaaraa daangaa ce'anii dhufanii fi kan uummata keessatti dhokatanii hidhannoon socho'aniin haleellaan raawwataa ture. Gareen faannoo kun ilaalcha olaantummaa saba tokkoo mirkaneessuu fi sirna durii deebisuu qabatee godinaalee daangaa Amaaraa irra jiran irratti haleellaa banuun weerara lafaa adeemsaa jira. Gareen kun jalqaba mootummaa naannoo Amaaraa fonqolchuun gara mootummaa federaalaa imaluu akka barbaadu yeroo garaagaraatti dubbataa kan ture yoo ta'u, erga jalqaba baatii hagayyaa keessa mootummaan naannoo Amaaraa gidduu lixiinsa mootummaa federaalaa gaafateen booda labsii muddamaa naannichatti labsamuun wal waraansi humnoota mootummaa federaalaa fi faannoo jidduutti adeemsifamaa jira. Gareen kun haleellaa raayyaa ittisa biyyaa jalaa baqachuun godinaalee Oromiyaa kanneen akka Horra Guduruu Wallaggaa, Wallagga Bahaa, Shawaa Kaabaa fi Shawaa Bahaa keessatti da'eeffatee jira. Bishaan waraanaa fi humna waraanaas aanoota naannoo Amaaraa kan Oromiyaan wal daangessan keessatti kuusaa jiraachuu isaa maddeen yeroo garaagaraatti himaa turanii jiru. Kaayyoon garee kanaa haleellaa Oromiyaa irratti raawwachuun waraana naannoo Amaaraa keessatti adeemsifamaa jiru Oromiyaatti babal'isuu fi uummata Oromoo daangaa irra jiru buqqaasuu jechuudhaan maddeen himanii jiru. Torbee darbe keessa gartuun faannoo kun Shawaa Kaabaa aanaa Darraa fi Horra Guduruu Wallaggaa aanaa Abee Dongoroo keessatti haleellaa raawwachuun miidhaa dhaqqabsiisee jira. Kallattii tuutii, kallattii iluu, goda caffee karaa qaawwaatiin, kallattii marraa beetee karaa raachoo fi baabuu akkasuma kallattii sarar qullaatiin haleellaa banuun midhaa dhaqqabsiisee ture. Yeroo ammaa kana godina Horra Guduruu Wallaggaa aanaa Abee Dongoroo gandoota akka Botoroo, Booraa, Gulaantee, Tulluu Gaanaa, Alii Tulluu Mootii, Daalachoo, Tulluu Laaftoo, goda Gafarsaa keessatti haleellaa raawwataa jiraatus mootummaan naannoo Oromiyaa garee kana ittisuuf tarkaanfiin fudhate hin jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa gama isaatiin haleellaa gareen kun taasisaa jiruuf deebii yoo kennu hin mul'atu jechuun jiraattonni naannichaa komatanii jiru.